Adda nu baaftu. Bar wanni takka wanni isin adda baastu hin jiru. Mbiitu si afaan isin. Nama guddaa silaa aayilii harkatti dhiyaatu. Daawud. Ammaan dhuftu sa. Asin na baallamtee sa'a meeqa wal baallamne? Sa'a 8, amma sa'aan tun sa'a meeqa? Sa'a 11. An sa'a 2 guutuun as dhaabbadhee isii eegaa, asin na baallamtee maal na seeti sa? Takkana qabatte waarra. Har'a takkana qabatte. Maal abbaa nama hin garree maa? Maal ilaalti? Nama hin garree. Ati maal barbaada bakka kana dhufte silaa? Nama si dura dhaabbatu jiru kana yaalaaltee na gartu ati. Namni kun muka moo? Maali akkama dhuftee namaa qixxaattee keessaa nama cinaa dhaabbatte, istaayilama namni nama dura dhaabbatu jiru dhuftee maal maal jechuu keetti? Awwa, obboleessi kee nurra jallis gaa, nama eegu jira, nama si beellame. Ay anoo kani maal godhuuf as dhaabbatu jiru si fakkaata? Ani fiifuu nama as na baallamin as dhaabbatu jira. Akkam bakka na baallaman akkam si baallaman, maal asii gootaati? Eh? Atillee moo? Nama si beellame moo siin nama beellame asitti? Nama as na beellamee sin jechaa jira bara. Ajaa'iba! Dhalaa moo dhiira si beellame abboo? Dur jirtii dhiirti dhiira beellamti dhageessi ati. Akkasiin jedhu. Ati nama si beellame. An nama beellame. Yoo dhaabatte jalii dhaabadhu, dubbii dhiisiti, yookaan immoo karaa kee qabadhu. Yoo waan biraa irraa barbaadde malee. Sanuma bakkaanan namni itti naa baallame dhufteetiti callisi dhaabuu naan jettanuma. Bakka kana bar naas si duratti beellamamee bakka kana jira. Anuma booda dhuftee asitti nama beellame. Bakkaan nama beellametti, bakka namni itti naa beellametti ati nama beellamuunu dogongoraa, cal jettee dhaabbadhu, dhaabbattu dhaabbadhu, yookiin kaanan funyaan kanaan adda si bana bakka lamatti. Abboo, funyaan kiyya duraanuu banaa dhagaye, yoo waan biraa barbaadde malee. Hundaafuu ati galatoom jecha kannaan jechuu keetiin. Galata badi. Hundaafummaa ati caljii dhaabbadhuuti. Waan beellamte sana eeggadhu. Abboo. Laalamma ta'in baala biratti jiru. Kanaafuu hin laalamma, ati asumaan karaa qabadhu, asumaan siin asumaan deemu. Mee. Laala, hin laalin. Abboo, maal taate? Dhaabbadhu mee, dura laallee adda baafannaa. Dhageeffadhu. Laallee adda baafannaa. Mee. Ayyeera. Fachi mee. Laal. Mee dhaabbadhu. Ayyee. Tana beellamte laale. Ayyee. Gubbaan gurraacha, jalli diima. Tanaan na beellame isiin tanaati. Mee dhaabadhu, hin gaafannaa. Dhageeffadhu. An yeroo naa baallamtu yoon dhufu jette. Boorsaa kiyyaa fi kopheen tiyya qalamni gosa takkaa jette. Laalammoo kophee siitii fi boorsaan si wal fakkaata. Si galaa dubbiin? Mee dhaabadhu. Ayyee. Obboleessi kiyya, ati maraatadha moo fayyaa qabda? Tanaa beellamte, tanaa bilbilte, ati mee maaliin si bilbilte ishiin? Si bilbilte moo maaliin si beellam qaamani? Yeroo ammaan tana namni bilbilaani walii beellama. Bilbilaan waa walii galu jecha, an amma hogguun dhufe naan jette, an fuulli kiyya gurraachaa jette. Asiinuu na beektaa jette, fuulli kiyya gurraachaa. Kunoo ilaali, ilaali jabaradhu. Yaa bona, dhageetta? Ayyee. Rabbi jedhite, ati si fayyaan qabdu, eessaa rabbi kaa kanaa kan na jala kaa'e? Amma waan isin jedhu, ishiin adda nu baaftu yookaan. Yookaan asi deemate deem deem. Laa akkin sin jee. Dhugaa sitti himaa. Akkin sin jee ati imma qaama furdina kanaa fi dheerina kana sammuun tun yaaddu akka qaama guddinaa kana seen namni silaa guddaan dhageeffadhu nama dheeraa fi nama guddaa ayilee hanqata jaan duraanuu sammuun keessa waa takkan dalagu sammuun kee ni beektaa duwwaa kanaaf amma waa takkan yeroo hundeessu hiitachaatti sin oolin kanaaf amma yeroo sin qabu laal amma baallamte naa baallamte jirti nageettati karaa bahe. Dhagaye akkana afaan xarraq jeneeniti. Isin adda nama baaftu yoo sani wallaala naafati dhirummaa kiyyaaf kan akkan. Yaa furdina kana waa seet. Aboo dubbii dhiisi isin adda nama baaftu. Bar wanni takka wanni isin adda nu baastu hin jiru. Kottu galtee beetillee kottu mana dhaqabe. Kottu yaa fi mbeetu si afaan isin. Nama guddaa silaa ayilee hanqata jedhanii bira. Daawutu. Namaan beela bira teessu qabu abadan. Aboo gattaay. Abadan hin teessu. Aboo gattaay. Hin teessu. Gattaay hin duutaa na harkatti duuta. Gad hin teessu sin jee. Gattaay sin jedhe gattaay. Gattaay. Aboo gattaay. Teessu qabu. Aboo gattaay mee akka ijoolleen godhatiniiti. Muka kana lafa kaa'e. Anaaf isitti adda nu baasa isin nama isin beellamteef hoosana adda nu mee achi kaa'e kootu. Siif galuu diddee bara. Kootu mee akka nama. Nama guddaa duraanuu takka ayilee waan akkame kone. Bulchuu hanqatetti Oromooni. Mee. Amma laal adda nu baasi laal. Mee bareedduti amma ana si beellame isa si beellame adda nu baasi bichaati. Mee callisiisiin maan adda nu baaftu. Oggusan callittee karaa kee deemte. Abbaan fedhe haa ta'u anaafis beellamte siifis beellamte nam tokko keessaa deema. Hin shakkin. Ansan taanaan rakkoon qabu. An amma beekaatiin dubartiin hedduudha dubarteecha lubbuu teen qisaasu lubbuu dhiiraa qisaasu jeeti malee silaati faana irraan tan si kuchiseetumaan hanganaa beekaatiin si dhiiseen. Dhage hagama mukaan akkana gogotu kana akka nam oduu nama yaadu taate oduu nama yaadu taate gatteetteet hojii mari'annee nama ishiin beellamteef laaltu. Haasa egaati mija yoome. Eenyu beellamte bareeduuti meenetti. Eenyu beellamte natti mee bareeduuti yaate. Akka itti dhageessee miti? Sii mitii kan hin beellamne. Laal mataan siimte jirti. Sii mitii kan itti deemammoo udaan banaadha. Kan asiin beeyde. Lakki eboo gaafadhu isin mee gaafadhu mee na beellamte. Akkasii miti? Aboo an sin beekuti. Yoo nama sammuun si dalagu ta'e odoon asii dhabama sin goone kan deemi micoon dubbatu diddeessi waan si agarteef. Dhageette? Laal mitiyyoon na qofa baallamte. Waan ati na cina si garteef jecha dubbachuu didde malee si jechaan dhufne mitiyyoon. Kanaaf amma ati asii ka'ii deema. Ati siin gala. Amma ati ka'ii asii deema. Anaa isii dubbisa. Sila ati maraatama fayyaa qabda. Akkamittiin micoo asii beellame dhiisee biraa deema? Qoo egaa anaatu ta'asin na baallamte dhiisee biraa deema. Maal jette si ati micoo asii beellamte sanaa miti. Deemta biraa barbaadee dhutu ni tiyya. Intal odoo micaa kana dhahee waan goone dafiiti nama beellamteef adda nu baasi. Yookaan lubbuu namaatu asi deema. Dafii adda nu baasi ayyee. Yee, awwa kiyya. Bikkuma naafete waliin jedhes achiin jira bara achumaan jira. Awwa bikkuma eegi naan gattatti si eegu jira. Hai, micoo sagalee dhiiraa qabdi moo dhiiruma badaati? Aboo kiyya ani tanan beellamne. Achumaan jira hoatu Ani tanaa miti beellame. Hoo inaat tana beellame. Boo an amma meeshaa ta'e siif kanuudhaaf jeetiin laal huccuu dhalaa uffadhee waamee qattitee si eegu jiraati. Dafii qottu amma dafii. Eesir. Hoodho meeshaa dheeraa.